Makaantiyaa Diyaawwattuu Muhammad Naanjedhanii abbaa dhaabbataa Bokkooti dhaabbata leenjii Bokkooti haala qabiinsaa mana barsiisaa jirra. Namoota biyyoota Arabaa deeman hunda akkasumas namoota hoteelaan biyya keessatti barachuu barbaadan hunda leenjifneetii gara walitti bobbaasaa jirra. Suusii yookiin haala qabiinsa manaa yeroo gabaabaa kennaa jirra. Dhaabbanni kun erga hundeeffame mareetuu marsaa afuraffaa qoraatanii jira. Namoonni bakka birattis muuxannoo qaburraa kan ka'e hojii kanatti kanneen muuxannoo akkanaatti jira. Namoonni bakka kiyyaa hin beekne gadaa boolee gadaa jettanii yaabbattanii gadaa lakkoofsa tokko keessatti tajaajila fuulduratti argama. Kanarraa kaasee wantoonni leenjii nu kenninu wantoota mana keessatti haala qabiinsa manaa irratti hundaa'uun kanneen akka algaa afuu, laawundarii godhuu, nyaata bilcheessuu fi akkasumas kichin irratti illee leenjii gaggabaabaa kennaa jirra. Namoonni bakka keenya barbaadan lakkoofsa kanaan argachuu dandeessan duwwaa 949 lakkoofsa dabalataa duwwaa 9 kun lakkoofsa kiyya. Kanarraa kan hafe maamiltoonni kiyya eessa baddan kanaan jedhaa turtan boolee gadaa lakkoofsa tokko duratti argamu. Ammas leenjii si'oosii barsiisaa jirra. Namoonni biyyoota alaa deemuu barbaadan kanneen afaan Arabiffaa barachuunis kan keessatti hammatu. Kanaaf leenjiin kennaa leenjii gaggabaabaas haa ta'u namoota biyyoota alaa deeman hundi rakkina tokkoon ala hojii kana baratanii ofillee jijjiiranii maatii jijjiiranii biyya akka jijjiiran muuxannoo kana hundaan barsiifna. Kanaaf barsiisota muuxannoo qabuun hojiitti jirra jechuudha. Wantoota amma isinitti beekan kanneen akka laawundarii, kanneen akka algaa afuu, nyaata bilcheessuu fi wantoonni as keessatti hammatan hundaayyuu fakkeenyuma kanaan kan itti deebiin ta'a. Kanarraa kanaaf yemmuu yeroo jalqabaatii fi kan haasa'u kana goone malee muuxannoo qabu bakka biroottis bakka hojjetaa deemuun ture jechuudha. Dhaabbata kana mootu dhaabbanni kun namoota hunda bira gaheetiin akka walii gootaniitiin biyya beeksiftaniin galatoomaa isiniin jedha. Gabaabaa beeksiftaniin galatoomaa isiniin jedha. Gabaabaa keessaa saalooniin isa tokko baakkiiwwan asitti leenjifnaa jechuudha. Barattoonni kun kan baratan guyyaa 21 haala gaariidhaan haala barbaachisuun egaa madaalaa booda gara sirriitti kan ce'an barsiisonni sirrii erga isaan baruu isaanii sirriitti addaan baratan booda kan gara qormaatatti dhiyeessan ta'a. Kanaaf dursa namni tokko gara saaloonii seenuudhaaf wantoota isa barbaachisu barsiisaan baruudhaaf erga baratanii jedhanii booda hojiitti seenuu jechuudha. Jalqaba saaloonii kana eegaluuf maaltu isaan barbaachisaa ifaa ibsatuu qabu. Karraa yeroo 3 kan qaqqanii seenu. Kanaaf tartiiba kanarraa hafanii barsiisaan haala gaariin ibseefiitti gara hojiitti seenan jechuudha. Kun barataa marsaa 3ffaa simataman keessaa yoo ta'u jarri jalqabarra jiru jechuudha. Jalqaba saaloonii jalqabaniitiin amma qophiirra jiru. Kanarraa hafe immoo gara kittiitti dabarraa jechuudha. About kitchen operation. Student, we have learned about equipment. This is boiler. This is boiler. This is first air kit. This is crochet. This is the water box or coffee box. Greater box. Blender. This is blender. This is boiler. This is boiler. Micro oven. This is flame. Oven. Cylinder gas. Chopping onion. Hand mixer. Chopping onion. This is the color of red to prepare the meat and types of example grilled chicken,
grilled beef. We have done 2 and another. This is main dish. This is chicken. This is chicken. This is fish. Fish chopping works. This is sesal. Pan. Colander. Omelette pan. Knife. This is knife. ስለዚህ ተማሪዎች ይሄ ኪችን ነው የቦኩ ማሰልጠኛ ኪችን ነውና ስለዚህ እቃዎቹን ከዚህ የበለጠ እየተማርን እየጨረስን ስለሆነ አሁን ደግሞ ስለ ምግብ አበሳሰል ነው። ምግብ አበሳሰል ደግሞ የኢሮፒያን ዲሽ ነው። ኢሮፒያን ዲሽ ወይ እኛ አሁን እየተማርን ያለነው አረቢያን ዲሽ ነው። ስለዚህ 9 ምናምን ትምህርቶች ጨርሰዋል ተማሪዎቹ። ስለዚህ ኮከምበር ሳላድ፣ ኮከምበር ዮገርት ሳላድ፣ ፍሬንች ቶስት፣ ኤግ ፍሪታታ፣ ቱና ሳንድዊች፣ ሚትቦል፣ ሌንቲል ሱፕ፣ ቶማቶ ሱፕ እነኚህን በሙሉ ከዚህ የበለጠ ተማሪዎቹን ጨምረንላቸው ተምረዋል። ስለዚህ ተማሪዎቹ ናቸው የሚል ለማናጀራችን አስረክቤያለሁ። ስለዚህ እናመሰግናለን።